OROMUMMAAF JECHA. Ashama akkam jirtu hundumti keessani Ebla 15 baga ittiin geessani nagaan sin gaafadha kanneen na hin barre jaalal isin ortan yoomuu hin boora'u seenaan keessan boonsaa tasayyuu hin moofa'u diigamuu hin danda'u dhiigaan barreeffame yaadannootiin ta'a seenaan galmeeffame yaadannootiin ta'a seenaan galmeeffame. Goototni Oromoo murna hawaasaa adda addaa gidiraa mormanii gammoojjitiif baddaan falma gaggeessanii lolaaf haala adda addaan kanneen wareegamanii ni yaadanna gaddaan kanneen wareegamanii ni yaadanna gaddaan. Jaal Magarsaa Bariif kan akka Damjiiloo ni yaadata Oromoon qabsaa'ota biroo Jaal Daraaraaf Jigsaa Gaaddisaa Hirpaasaa woboon koo yoomiyyuu maqaa keessan kaasaa iddootiis hin dhabne egaa maal abbaasaa waraana jirutoo gumaa keessan baasaa waraana jirutoo gumaa keessan baasaa. Aarsaa nuuf kaffaltan walabummaaf jecha sabboontota haqaa kan hin feene raqa falmataa dhugaa beekaa sabboonummaa jaallattoota biyyaa of kennaa Oromummaa jaallattoota biyyaa of kennaa Oromummaa. Alaabaa ol kaaseen gumaa keessan baasaa gootawwan kaleessaa kan nutti dhaammatan yeroo lubbuu kennuun dirqama raawwatan ga'een Oromootaa yoomuu hin dagatamu dirqama lammummaan akka yaadatamu dirqama lammummaan akka yaadatamu. Rooba kamiif aduu waliin keessa ba'anii gidiraa hirmaannee du'aa waliin baannee bakka waliif laannee haadhoo waliif taane yaadannoo gootaatiif kunoo as wal geenye yaadannoo gootaatiif kunoo nuti wal geenye. Warreen gootummaatiin nu keessaa kufanii silaas in arginu deebi'anii dhufanii galma ga'uutiif karaatti kan afanii galmaatiin ni geenya kaayyoo kan keessanii galmaatiin ni geenya kaayyoo kan keessanii. Lubbuu deebii hin qabne biyyaaf of laatanii bilisummaa biyyaaf dhiigaan magarsanii rakkootiif gadadoo hundumaa arganii ofiif of laatanii biyyeetiif ta'anii ofiif of laatanii biyyeetiif ta'anii. Gootota goota jechuun maalii naaf deebisuu yaali hin dhoksu nan himaa. Gootota Oromoo warreen jibba hin beekne kan jaallatan qomoo dubbadhee hin fixu waa'ee olmaa isaanii sammuu koo ol ta'e maal godhee hin baasanii sammuu koon ol ta'e maal godhee hin baasanii. Haqaaf qabsaa'anii dhugaadhaaf jiraachuu yoo kana ta'e kan qaban gammachuu Oromoon ni beekaa hundumaa ammachuu akkamiinan dhoksaa dhugaa Oromoota abiyyootiif shimee ijoollee harroota ijoollee minilik hin qaban barnoota callisee hin taa'u ka'een goota faarsaa woboo koo jabeesseen piippii garaa aarsaa Oromoon wal ta'ee wobootiin jabeessaa ilmoon miniliki maaliif nu hadheessaa ilmoon miniliki maaliif nu hadheessaa. Nafxanyoota waliin hin jiraannu ollaa kan baay'ee miidhagu gagaa miti damma irree jabeeffannee bilisoomuun amma irree jabeeffannee bilisoomuun amma halkan guyyaan jennu bilisummaa fiigna tokko taanee lollee caasaa habiyyii diigna oboo waaqni hin gatu yoomuu ni eebbisa piippii lafaan dhahee amma gaddeebisa piippii lafaan dhahee amma gaddeebisa. Osoo nuti jirru ormimaaf nu bitaa oboo koo malee eenyu sabaaf amanamaa eeggatee jiraatee erbuusaa ganamaa bilisummaa dhugaan barana banamaa bilisummaa dhugaan